Duniyaa namaa karaa dharaatiin, waan adda addaatiin, gubboo fa'aan, waan adda addaatiin duniyaa namaa sobanii hin beekamanii akkaataan itti dharaan namni nyaatamu, karaa saniin namni nama nyaatu baay'een isaan awwaatamu. ولذلك في صحيح مسلم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، صحيح مسلم كيست رسول دبة نمتج إمال ديمو بايس كمتان إسا فاقا كميل إسا ركي harka lamaan ol kaasee "Yaa Rabbi, kana naa kee, yaa Rabbi, kana narraa deebisi" jedhu. Nyaanni isaa haraama, uffanni isaa haraama, gaafa duraa gaafa dheengi'amullee haati waan haraamaatiin dheengite. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فأنى يستجاب له. Mee namuma kana akkamiin Rabbi isaa awwaataa jedhan. Ulamaan Islaamaa shartii afur qaba jedhan namni kun kasilaa du'aa'iin isaa isa awwaatamu. Namni karaa deemu du'aa'iin hin awwaatamaaf. Namni bifti isaa fokkataa akkatti dhukkaa'e kun du'aa'iin isaa hin awwaatamaaf. Kamiilli isaa baqayte kana du'aa'iin hin awwaatamaaf. Harka lamaan ol kaasuulleen waan du'aa'ii namaa nama awwaachisu keessaa tokko. Garuu waan jiruun isaa haraama ta'eef Rabbi kadhaa isaa isa awwaatuu dideya. Namni haraamarraa nyaatu, namni haraamarraa dhuyin, kafoon keessanirraa ijaarame, kadhaan Rabbiin awwaatamuuya. ومن ذلك ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. سبب أما اللي وإنما نما أواتمو dhabuun, namni hinaaffaa dhabu, waajiba Rabbiiti irratti, haraama Rabbiiti irratti, waajibni Rabbii isa biratti dhiifamaa haajaan qabu, haraamni dalagamaa inni haajaan qabu, borummoo fuuldura Rabbii dhaabateen Rabbiin kadhata, Rabbii isaan awwaatu yaa. كما ورد في حديث حذيفة وعائشة وغيرهما أن الله تبارك وتعالى يقول: مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر. Gaaritti ajaja, batturraa dhooggaa. Hagana kadhattanii ani isiniin awwaanne, haga nuu tumsi jettanii ani isiniin tumsine, haga araarama na gaafattanii ani isiniin araaramne, harkuma haga fayyaa qabdan waan gaaritti ajajaa, batturraa dhooggaaya. ومن ذلك أن يستعجل العبد ويستبطئ الإجابة ويستحسر ويدع الدعاء. أما اللي وان دعائي نما أواته نمر إن جريرفتا أرمكن سآتي متنكن ما نرى تري إما كتا أن هما أرجنيتين، فهو بمنزلة من بذر بذرا، أكنما كنما مدام فجاسي galgala firee orruu keessaa guuruut, yookaan ataakiltii wahii ganama dhaabee galgala fuudhee kamanatti hin galeeti. Namni waa kadhatu yoo waan dhaabe san bishaan obaase, jarjarfatuu dhabaate, midhaan guddate firee kennaaf. Yoo inni jarjaree biqiluu dide jedhee firee keessaa guure, maal eegaree inni illee. لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. إن أوات مجان قبرتشا، صحيح مسلم كيسة حديث أبا هريرة. Yoo inni badiin kadhatin, yoo inni kuttaa rahimummaan kadhatin, yoo hin jarjarfatin jedhan shartiin. قيل: يا رسول الله، وما الاستعجال؟ Jarjarfata jechuun maali jedhaniin. قال: يقول دعوت وقد دعوت، ima kadhe, ima kadhe, ana boo kana awwaatun argine jedhe, wayta san kadhaa Rabbii dhiisaa jedhan. وقد يدعو الإنسان ويحب الله. Wayta garii Rabbi ilmi namaa, gabrichi Rabbii Rabbiin kadhateet Rabbiin keenya jaalata, dhageettii du'aa'ii isaa, gaduf qabuu isaa Rabbi gadi qabaafaa, inni du'aa'ii tanaan ibaadaadha dalagaan isaa isaa baay'attuuf Rabbi isaa kennuufaa dhaba. ومن الأسباب ما يرجع إلى المكان. Akkasuma wanni du'aa'iin nama awwaatamuun bakkallee murteessa. Bootanatti Rabbiin kee biratti kadhatte, kaati keessatti kadhatte illee ilaalama. Namni Rabbi isaa godhee Kaabaa seenee ka kadhatu ta'e, kadhaa isaa hin awwaatama. Hijri Ismaa'il keessatti hin awwaatama. فالدعاء فيه يرجى أن يكون مجابا، ولذلك دخل النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة ودعا في نواحيها. Gaafa hajji, gaafa fatxii, Rasuulli Makkaan keessa Madiinaas mana Kaabaa seenanii gamaa gamana isii keessa deemanii Rabbii kadhatan. Multazamiin iddoo Hajar al-Aswadii fi baaba Kacbaa namni yoo dhaabatee Rabbiin kadhatillee kadhaan isaa hin kajeelama. Abdullaahi ibnu Abbaas akkas dalagayaa. Zamzamiin, Zamzam bira dhaabatee, Safaa ol dhaabatee, Marwaan gubbaa dhaabatee, Mash'ar al-Haraamin bira dhaabatee yoo Rabbiin kadhatellee kadhaan isaa hin kajeelama. Akkasuma ammallee namtichi kadhatullee akkaataan inni itti kadhatullee sababaa du'aa'ii ta'uu dandaya. Rabbitti gadi kufee boo'ee. Qalbii cabxeen an si malee homaa hin qabu jedhe akka nama bishaan nyaatee yookaa manni irratti gubatee akka zamana keessnaa nama makiinan kararraa tarteen cinqaa inni cinqame. Yoo akkas cinqamee Rabbii isaa kadhate Rabbii isaa awwaatuun hin mala. Namni soomanaan oolellee haga sooma san furu du'aa'iin isaa hin kajeelama. Namni karaa deemullee haga ganda galu du'aa'iin isaa hin deeffamtu. Abbaan yoo ilmaa kadhate yoo ilma irratti kadhatellee du'aa'iin isaa hin deeffamtu. Namni miidhame tokko yaa Rabbi an miidhamee ebaluu kana ati argi yoo jedhellee du'aa'iin isaa hin deeffamtu. Namni hajjii deemu ka umraa deemullee Sababaan guddaan, sababaan jabaan akka nama bishaan ta'e nyaatee namni ta'e kulliin kadhaan isaa awwaatamuun Rabbi biratti in kajeelama. Namni Rabbii isaa kadhate yaa bisidqin wa ikhlaasin wa tajarrudin dhugamaan Rabbii qulqulleessee an si malee irkoo hin qabu, eennutti na gatta, bakka biraa ka deemu hin qabu, eennutti iyyadha yoo jedhee Rabbii isaatitti kufe, Waan inni kadhate san Rabbi isaa kennu malee hin jiru. Walidhaalika kaana Umaru radiyallahu anhu yaquul, Inni laa ahmilu hamma al-ijaabah, ani nan cinqu jedhe, nan dhimmisiisu jedhe Rabbi naa awwaatee dhiiseen, yoo Rabbiin kiyya kadhama isaa naa bane, balballummaan badhaa banaa kadhaa naa banamnaan, namni balbala namaa deemuu dhiisee dhadhaheeyyu gaaf tokko namni jalaa bana. Rabbiin kiyya gaaf tokko na jalaa banuun isaan hamu hin hafu yaa. Wa min asbaabil ijaabati maa yarji'u ila zamaan, ammallee yeroon keessa kadhatamullee murteessa, yeroo Rabbi wal caalchise san keessa halkan bakka sadiitti keennee sa'aatii 8 duuba wayta Rabbiin keenna samaa'ii duniyaa bu'ee eennuun na kadhata, eennu tawbata, eennu araarama na gaafata jedhu. Akkasuma wayta guyyaa sa'aatii jum'aallee wayta imaamni minbara gubbaa taa'e khuxbaaf haga salaanni geeffamutti. Guyyaa ammallee sa'aatii dhumaa guyyaa jum'aa salaata asrii boodallee in kajeelama. Laylatal qadriin ji'a ramadaanaa keessallee in kajeelama. Wayta adhaanni bahe haga iqaamaan hin godhamnellee wayta adhaanamaa jirullee in kajeelama. Wa inda xabaraaniyyi an anasin yarfa'uhu qaala idhaa nuudiya lissalaah, yoo azaanni bahu yaa balballi jannataa hin banama, du'aa'iin namaa namaa qeebalama. Iddoo azaanatii fi iqaamaatti kadhaan namni kadhate jalaan deeffamu yaa. Wa adbaara salawaatil maktuuba, ammallee booda salaata waajibaallee kadhaan namaa awwaatamuun in kajeelama. Wayta roobni roobullee namni Rabbiin kadhate kadhaan isaa in kajeelama. Wa fi sujuudi, sujuuda keessattillee in kajeelama. Hadiisa Abaa Hureyraa ka Imaamu Muslim odeesse, Aqrabu maa yakuunu al-abdu min Rabbihi wa huwa saajid, irra kaluun gabrichi yeroon inni Rabbii isaatitti dhiyaatu haala sujuuda godhuuni je'an salaata keessatti. Wayta kana Rabbii keessan kadhaa baay'isaa. Ammallee sababa waan du'aa'iin namaa kadhatum awwaatamuun kajeelamurraa mataa du'aa'iiti. Maqaa Rabbiitiin kadhatu, sifaata isaatiin kadhatu, maqaa Rabbii guddichaan kadhatu, akka jechuu Allaahumma innii as'aluka bi'annaka anta Allaah al-ahadu as-samad alladhii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ka akkanaa kana fa'aan kadhatu, Rasuulli namni kadhaan kadhate Rabbiin deebisu je'an, yookaa kadhaa Nabiyyullaahi Nuuh, Nabiyyullaahi Yuunus, Maa da'aa bihaa muslimun illaa ajaabahu Allaahu azza wa jal, namni islaamaa du'aa'ii saniin yoo kadhate Rabbi isaa awwaata jedhan. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina azzaalimiin. Fahaadaa mina al-asbaabi huwa sababu yarji'u ila du'aa'i nafsih. Matama kadhaati. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, wanni dubbatame kuni kadhaa Rabbiiti. Bakka jirrun beeytan, sa'aatii keessa jirrun beeytan. Akka itti jirrun beeytan. Nagaan maalitti jirra? Roobaan maalitti jirra? Dhukkubaan maalitti jirra? Waytiin wayta kadhaati. Wayta yaa Rabbi miizaana biyyaa kana nagaya biyyaa kana gad nuu dhaabi jedhanii Rabbiin kadhatani. Wayta humna ufii, baay'inna ufii, dandeettii ufii, beekomsa ufiititti wayta irkatanii miti. Rabbiin wayta kadhatani. Yaa Rabbi nagayaan nu oolchii nu bulchi. Biyya teenna nagaya nuu godhi. Yaa Rabbi gandaa nun buqqaasini. Yaa Rabbi waan qabnu homa qabnu ta nu duraan hiyyummaa tuffannu tana nama nagayaan.